Xaa'oon oomishtummaa biyyee dabaluufis ta'e baasii xiqqaan kan oomishamu ta'uu isaan fayyadamummaa qonnaan bulaa dabaluuf gumaacha guddaa akka qabutu himama. Biiroon qonnaa Oromiyaas hojichaaf xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jiraachuu beeksise. Aadde Hangaatuu Ejjetaa giddugala warshaa nooraa qopheessuu Gudaritti vermi koompoostii baay'isuu irraa hojjetu. Qarshiittillee hanga geeddaramutti qaqqabneerra. Koompoostii isaas immoo gandoota baay'eef, aanaa baay'eef, godina baay'eef raabsineerra. Itti gaafatamaan giddugala warshaa nooraa qopheessuu Gudar obbo Fiixaa Kumsaa giddugalichi oomishtummaa biyyee dabaluuf nooraa fi vermi koompoostii bal'inaan oomishaa jiraachuu himan. Guyyaatti nooraa kuntaala 1,000 hanga 1,200 kan oomishuu jechuudha. Dabalataan giddugaleessi kun horsiisa vermi koompoostii vermi kaalcherii torbeedhaan naannaa koompoostii kuntaala 10-15 kan ta'utu asitti ba'a. Hoogganaa itti aanaan biiroo qonnaa Oromiyaa fi itti gaafatamaan damee kunuunsa qabeenya uumamaa obbo Eliyaas Kadir giddugalli nooraa qopheessuu Gudar oomishtummaa biyyee dabaluuf hojiin hojjechaa jiru akka biyyaatti iyyuu giddugala leenjii fi bu'uura waa hundaatis jedhu. Hanga ammaatti nooraan kun taala 1,983 ta'u oomishameera. Yeroo hafe keessattis 40,000 daballee hanga 1,135 40 ta'u hin oomishna. Dangaggummaa biyyee kan hir'isuu fi oomishtummaa biyyee dabaluudhaaf xaa'oo uumamaa gosa adda addaa irratti giddugaleessi raammoo koompoostii asuma Gudar jiru kun giddugala leenjii ta'u irra darbee raammoo koompoostii kan aanaa 247 irraa hin geenyeerra. Akka naannoo Oromiyaatti qaala'insa gatii xaa'oo keemikaalaa fi oomishtummaa biyyee hir'achuu irraa kan ka'e meetir kiyubii 1,100,000 oomishuudhaaf karoorsine hanga ammaatti meetir kiyubii 1,872 ta'uu qophaa'eera. Hoogganaan biiroo qonnaa Oromiyaa obbo Geetuu Gammachuu rakkoo dhangaggaa'ummaa biyyee dandamachuuf oomisha gargaaranitti fayyadamuun cinatti biiroon qonnaa nooraa oomishee raabsaa jiraachuu siman. Hojiin asitti hojjetamaa jiru kun hojii baay'ee fakkeenyummaa qabu naannoo keenyaa fi baay'ee jijjiiramni itti dhufaa jiruu fi itti argaatis jiru. Asirraa fuunee kibba lixa shawaa keessatti qeellam wallaggaa naannoo kanarratti warra jiran kana keessatti asirraa fuunetti kan raabsii nooraa kana gaggeessatu jiru gujii dabalateetu jechuudha. Ministeerri deetaa ministeera qonnaa Dr. Ifaa Mul'ataa akka biyyaatti lafti qonnaaf ta'u hektaarri 7,000,000 ta'u dhangaggaa'ummaa biyyeef saaxilamuu qorannoo ministeera qonnaatiin adda bahu himan. Giddugala warshaa nooraa qopheessuu Gudaritti hojiin hojjetamaa jiru rakkicha furuuf gumaacha guddaa qabas jedhan. Rakkoo biyyee biyya keenyaa akka waliigalaa fi kan Oromiyaa keessattuu immoo waan hiikuu danda'u kan jedhu waan nama jajjabeessu kanarraa arguu hin danda'ama.